السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني كم جرتن هردوانجية. إيجا فيديو هرأكنا كيساتي أبليكيشن أركان إسلاما إرابرة تنتوكو كبت يدي في جراتشور. إيجا أبين كون أركان إسلاما قفامتي أركان إيمانا سنكبا. أكسم موتب أغارغارا سنكبا يجور. نموني فكينيا فين. أكفلان نوتيتي وكي نمو جيتشوتا لمول برا سنفيدي جيتشوتا لمن سنكيساتو كفلتاني يجور. فكينيا في du'aayii garagaraa fakkeenyaaf du'aayii ganama jettan yeroo hirribaa kaatan jettanii fi du'aayii biraa wal bira isinii fidee du'aayii hirribaa jettan sammata duree irratti du'aayiin isin sa'atii hirribaa kaatan jettan sun du'aayii kam jedhee mata duree gubbatti yoo isiniif katabe jechuudha. Gargadii irratti filannoo lamaan kana keessa filannoo du'aayii sanaa fi du'aayii biraa wal bira isiniif fidan keessa tokko filachuudhaan bifa saniin tapha garaagaraallee taphachuu dandeettu jechuudha achirratti. Egaa aappiin kun isin barsiiseedha abdii qaba jechuudha. Kanaaf aappii kana Google Player argatanii dabalataan ammoo jechuudha koomantii jalqabaa viidiyoo kanaa isiniif kaaha asirraayis ilaaltanii ni buufattu jechuudha. Egaa appilikeeshinni kun afaan Arabaatiin arkaanu islaama jedhee barraa'ee jira. Isa kana jechuudha. Isa kana erga buufattanii xumurtanii booda al tokko ofirratti cuqaaftu. Sana booda aappiin kun yoo hayyama isin gaafate hayyama isin gaafatan ni kennituu fi sana booda haala kanatti isiniif banamaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti waa meeqa fidaa waa 6 fidaa jechuudha. Aqiidaa al-iimaanii fi arkaan islaamaa azkaaraa fi musaabaqaa al-abd jedha jechuudha. Kanaafi arkaan islaamaa isa jidduu irratti yookiin ammoo walakkaa irratti argamu kan fakkiin namaa yookiin ammoo piikchaan namaa jechuudha. Namni bifa taappellaatiin yookiin ammoo bifa waraqaa beeksisaatiin gamaa gamanaan qabatanii dhaabatan kana jechuudha. Jalqaba irratti ammoo al-iimaan jedhama ture. Jalqaba irratti gara harka bitaa irraan argamu kun al-iimaan jedha, al-aqiidat jedha. Kana hunda keessa deemtanii bantanii dubbisuu dandeettu jechuudha. Fakkeenyaaf amma arkaana islaamaa kan walakkaa kanarratti cuqaasee isinitti agarsiisa jechuudha. Tole. Arkaanul islaam. Arkaanul islaam. الشهادتان. Ni agartu ofii isinii dubbisa. الصلاة. الزكاة. الصيام. الحج. Tole akkuma isin amma dhageettan kana jechuudha arkaan islaam jedha jechuudha mata duree irratti shahaadataanii lamaan inni beeytan jedhee abdii qaba. Achirraan salaata, zakaadha, siyaama, hajjiidha jechuudha. Kanaaf yoo dubbisuu dadhabdan immoo maal gootu bakka vaaliyuu sagalee yookiin immoo mallattoo sagalee kanarratti al tokkoof ni cufaaftu. Arkaanul islaam. Kanatti isiniif dubbisa. Shahaadataan. As-salaat. Dhageessu. Az-zakaat. الصيام الحج inni biraa ammoo jechuudha yeroo takka takkatti isiniif dubbisa jira kanatti mallattoo taappellaa yookiin ammoo fakkii fuula namaa duraan ol baatu kana ni agartu. Isa kana irratti adda bayaansee shahaadataanii lamaan fakkeenyaa fi ni agartu. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا فكنيا في شهادتان لمان حال كانت فكنيا في سنف جدا نقرتو. أركان الإسلام الشهادتان الصلاة الزكاة الصيام الحج. Akkuma isin amma agartan kana jechuudha shahaadataanii lamaan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah akkasuma immoo jechuudha iqaami salaat iitaa'i zakaat wa sawmi ramadaan wa hajji baytillahi al-haraam man istaxaa'a ilayhi sabiilaa jedha jechuudha. Haala kanatti isin barsiisa jechuudha. Kanaafuu yoo gara duubaatti deebi'uu barbaadan ammoo yookiin ammoo iddoo jalqabarraa kaatanitti yoo deebi'uu barbaadan bakka mallattoo manaa kana al tokkoof ni cufaaftu. PMD offers third-party car insurance that you can trust from as little as 160. Haala kanatti isin deebisaa kanneen hunda isaatu arkaan iimaanaa maal akka inni ta'e akkasuma immoo PMD offers third-party car insurance that you can trust from as little as 160. Geemni asirratti taphattan
maal akka inni ta'e hunda isaatu tokko tokkotti keessa deemtanii ilaaltanii dubbiftanii irraa barachuu dandeettu isin jedha waan daawwattaniif galatoo